dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya kaleessaarratti kan taayitaa pirezidaantummaa ittaanaa mootummaa naannoo oromiyaa irraa ka'an jennee gabaasne taayitaa dura teessummaaf ittaanaa oppiidiyoo jechuun akka nuuf sirraa'u kabajaan sin gaafanna. Gara sagantaa keenya har'aatti innaa deebinu immoo dhaabbati dimokiraatawaa uummata oromoo yookaan ADO'n walga'ee koree giddugaleessaa gidduu kana geggeesseen durataa dhaabichaa obbo Muktaar Kadiriif ittaantuu isaanii aadde Asteer Maammoo taayitaarraa buusuusaa beeksise. Dhaabbatichi qixxaata fulbaana 20 bara 2016 gara galgalaarra akka beeksisetti hoogganoonni olaanoon lameen taayitaa gallakkisuuf gaaffii dhiyeessan. Koreen gidduu dhaabichaa simachuudhaan akka taayitaa gallakkisan sagalee guutuun murteessuusaa beeksise. Bakka obbo Muktaar Kadir kaduraan afaan yaa'ee caffee Oromiyaa turan obbo Lammaa Magarsaa buusamuu isaanii, bakka aadde Asteer Maammoo immoo kaduraan ministeera geejjiba mootummaa federaalaa turan obbo Warqinaa Gabayyoo filatamuu isaanii dhaabichi ibsa baaseen beeksiseera. Kan duraan pirezidaantii Oromiyaa turaniif amma as Yuunaayitid Isteetsi keessa jiraatan obbo Juneeddii Saaddoo maal jedhu? Obbo Juneeddii illee gaaffileen falmisiisoon ka'anii hedduudha. Waa'een ofiis waa'ee jijjiirama amma dhaadiyoo keessatti ta'es ni dubbatan namoota haasofsiisee kutaan duraa kunooti. Obbo Juneeddii, yeroo dheeraadhaaf sagaleen keessan hin dhaga'amne eegaa biyyaa baatanii dhiheenya kana ibsa baastanii marsaa interneetii irratti mul'achaa ture, maaliif agammaa turtan? Erga biyyana seenee tokkoffaa haala immigireeshina kiyyaa qajeelchuu narra ture. Isa qajeelfachuudhaaf yeroo hanga ta'ee narraa fudhatee ture. Lammaffaa waan maatii kiyyaa wajjinis waan tokko tokko laalaatiin ture. Kanatuyyuu na tursiise. Ammammoo haalli qabsoon uummataa keessa'uu naannoo keenya keessatti bal'inaan o'ee ka'uu kanaa fi haala amma rakkoo jiruu kanarratti waanan beekuu fi waan ta'uu qabu irrattis hirmaachuun yeroon isaa ammaa ka jedhu keessoo kiyyatti natti dhagamee waraqaa san maxxansuu danda'ee jira. Waa'ee yeroo isin pirezidaantii bulchiisa naannoo Oromiyaa turtanis ilaalchisee, haala biyyaa ba'uu keessanis ilaalchisee gaaffiilee hedduutu kallattiidhaanis karaa adda addaatiinis ka'ee dubbatama. Haala yeroo bulchiisa naannoo Oromiyaatti pirezidaantii turtanis ta'e yeroo biyya sana keessa turtanii yeroo laaltan amma maaltu isinitti dhaga'ama? Gaaffii bareeda naa kaafte. Aniin duubni kiyyaa nama ogeessa, nama siyaasaa keessa ture miti. Haala turerraa haaromsa adda wayii keessatti gaggeeffamee booda irratti gara dhaabaatti dhufe, akkasumas gara mootummaa naannoo Oromiyaatti dhufe jechuudha. San duraan miseensa dhaaballee hin turre, miseensa OPD'ollee hin turre jechuudha. Haala kana keessatti jaaladhee hin fudhanne. Haala jiruun namoonni baratan naannoo ofiititti siqanii hojjechuu qaban ka jedhu treasury ture. Kanarraa ka'ee fudhadhee hojii san itti seenee jira. Wanni gaariin dalages ni jira. Yeroo baay'ee dubbatamuu baatullee wanti mootu akka waliigalaatitti hanqinoonni turanillee ni jiru jedheetiin amana. Akka waliigalaatitti wanni natti dhaga'amu sirna kana keessatti tajaajiluu kiyyaaf gaabbii guddatu natti dhagaama. Uummata kiyya uummata Oromoo dhiifama gaafadha. Kanaan duras xalayaa afaan Oromootiin barreessee maxxanseen dhiifama gaafadhee jira. Kana kanatti dhagaamu gaabbii guddatu natti dhagaama. Mee dhimmoota ijoo ta'an kun silaa sirriin ture gochuun koo jettanii kan yaaddan gabaabsitanii tokko lama jettanii waan irratti dhiifama gaafattan maaltu jira? Tokko akkan jedhetti sirni federeeshinii kana hojiirra oola jedhee walqixxummaan uummata Oromoo sabaaf sablammii biraatii wajji ni mirkanaawa jedhee itti amanee socho'ee akka hin danda'amne hundee isaa dhaqee argee dadhabeetiin ba'ee yeroo kiyyas carraa uummata kiyyallee achi keessatti gubuu uummata kiyya amansiisee lafa Oromiyaa keessa bara 2021 bakkeen gadi ijjattu hin jiru. Namni hundi mormaa ture mootummaa kana. Uummata kana fuuldura dhaqee keessa bulee keessa deemee ganda hunda an abbaa taayitaa biiroo taa'u miti. Nama hundatti deemee qonnaan bulaa bira dhaqee, beeyittoota bira dhaqee mariisisee carraa tana yaalii haa goonu jedhee itti deeme. Har'a akka uummata keenya hidhee itti kennetti natti dhaga'ama. Baay'ee rigireeti godha. Seera mootummaa ofii isaatiin
yoo barbaadan mana fincaanii ittiin dhaqaa heera mootummaa jedhanii namaan dubbatan itti amanee ummata kiyya amansiisee achi keessatti socho'uu kiyyaa fi kanaanis miidhaa fi dhiibbaan adda addaa ummata kiyya irra ga'uu isaatiin haalan natti dhagamaa dhiifama guddaa gaafadha. Kanaan ala yoggaa ibsa adda addaa jechoota adda addaa miidiyaa irratti yoggaa kennu. Miidiyaa irratti wanni adda addaa wanni dogongoramu hin jiraata. Namni ganamaa fi sa'a boodayyuu yoggaa dubbatu muudiin isaa waan adda addaati. Dhimmoota adda addaa jechoota adda addaa hin taane dubbadhee ummata kiyya kaniin miidhee jiraachuu danda'a. Waan ittiin amanne dubbachuu kiyya san baay'ee na gaabbisiisan baay'ee itti gadda kana ka jechuu barbaadu akka waliigalaatiitti. Tole obbo Juuneddi, mee haala gidduu kana dhaabbata dimokiraata uummata Oromoo yookaan immoo dhaadhoo keessatti uumametti deebina. Dhaabbanni dimokiraata uummata Oromoo dhaadhoon hoogganoota sololaanoo lama obbo Muktaar Kadir durataa dhaabichaa ka turan, aadde Aster Maammoo ittaantu isaanii ka turan taayitaarraa buusuudhaan bakka obbo Muktaar obbo Lammaa Magarsaa bakka aadde Aster immoo obbo Warqinee Gabayyoo buusanii jiran. Mormiyaan Oromiyaa keessatti geggeessamaa jiru wajjiin walqabatee dandeettii dhaabichi kanaaf furmaata kennuuf kennuu dhabaa wajjiin walqabatee ammam jijjiirama fiduu danda'a kun? Wanti kun jijjiirama uumaatu fiduu hin danda'u. Sababni isaas uummanni Oromoo kan mormaa jiru OPDO qofaa miti. Rakkoon maastar pilaanii rakkoo OPDO qofaa miti. Rakkoon mirga hiree ofii ofii murteeffachuu, ofii ofii bulchuu, gaaffiin bilisummaadha. Gaaffii OPDO'n deebisuu danda'u miti. Rakkoon mirga abbaa biyyummaa qabeenya ofii bulchuu qabeenya ofiitti fayyadamu walqixxummaa gaaffii OPDO'n qofa deebisuu danda'u miti. Akka waliigalaatti gaaffii dimokiraasii, gaaffii haqaa, gaaffii mirga ilma namaa OPDO'n qofaa isaatti deebisuu hin danda'u. Maaliif obbo Juuneddi? Maaliif deebisuu hin danda'u? Wanni OPDO'n hin dandeenyeef OPDO'n kophatti poolisii baasuu hin danda'u. Poolisiin kan maddu 4 kiiloo irraa madda. Koreewu jiraawwachiiftuu adda waawayitii irraa madda. So kanaaf OPDO'n wanni aangoon isaa humni isaallee xiqqaa laafadhas OPDO'n barii amma sabboontonni adda addaa barattoonni adda addaa beektonni adda addaa keessa seenuudhaan xiqqoo fooyya'e malee ilaalcha kanaahuu hin qabu. Ilaalcha sabboonummaa kanaahuu hin qabu. Ilaalcha sabboonummaa kana dhiphummaa jedhee abaaraa ba'e. OPDO'n TPLF'n uumame. Har'allee TPLF'tu farkaa qaba OPDO. Jalqaba irraa wanni uummata Oromootiif ibsuu barbaadu. Adda waawayii jechuun dhaabbolee 4 tuyyuu walitti dhufee ijaaree jedhamee haasawama. Kuni dhara. Adda waawayiin gamtaa dhaabbolee 4 miti. Adda waawayiin TPLF'tuyyuu dhaabbolee adda addaa sagantaa isaa afaan naannoo isaaniitiin dubbachuu danda'an uume ofii ijaarate. Kan afaan Oromoo afaan Oromootiin. Kan naannoo Amaaraa afaan Amaaraatiin. Kan Dabuubii akkasitti godhanii naannoowwan kanaa fi uummattoota kana bulchuuf bituuf akka toluufitti ofii isaatii sagantaallee kan qopheesse fakkeenyaaf sagantaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo. Barbaachisummaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo illee kan barreesse Oromoo miti. Namoota TPLF'tu kana qopheesse Oromoota yeroo san isaan keessa turan kan fuula waraanaatti booji'amanii achi turan isaan itti waamanii itti himan barsiisan leenjisan. Kan Oromoo keessaa madde mitiidha kan isin jettan. Akkasi malee koalishiin gamtaan kan ijaaramu dhaabbolee siyaasaadhaan walqixxummaa qaban ajandaa mataa ofii kan qaban. Ati ajandaa qabda, ani ajandaa qaba, kabiraallee ajandaa qaba. Ajandaa kanarratti mormiin babal'aan adeemsifamee, mariin babal'aan adeemsifamee, bal'innaan negooshee ta'amee achi keessa akka humna keetiifitti, akka dandeettii keetiifitti, akka uummata keetiifitti, akka qabeenya naannoo keetiifitti waa bakka buuta. Wanni bakka buutu sun naannoodha, wanni bakka buutu sun uummata, wanni bakka buutu si duuba intarastiitu jiru. Intarastii kana bakka buuta ati. Yoggaa xarapheeza irratti dhiyaattu kana negosheet goota. Kanaadha kan afaan Oromootiin maal akka jedhamu hin beeku negosheeshini wal mormii gootee atis waa hanga tokko kennite kaan irrallee fudhattee waliigaltee minimam ta'e tokko waliigaltee isa dhumaa xiqqayyaa kan irratti waliigalamuu fi waliin hojjechuu danda'amu tokko irra geette.
koalishinin akkanatti dhaabata. Kun koalishinidha miti. Dura durso balamman rakkoon adda waawayidha as. Ilaalcha TPLF irraa madda. Federeeshinii wanni qafoo duwwaa ka baatiriin qabne wanni inni ta'eef kanarraa madda. Maaliif federeeshiniin ka dhaabe adda waawayi dhaabe waan ta'eef. Federaalizimii kana jechuu kan. Achirratti yoo jallinni jiraate bakka biraatitti sirraa hin danda'u jechuudha. OPD'n kanaaf humna hin qabu. OPD'n imaammata baasuu hin danda'u. Imaammanni ka ba'u imaammata adda waawayiiti. Obbo Junaddi, sin dhaaba kana keessa turtan OPD'o ka murtii kennuu hin dandeenye, OPD'o ka murtii murtaa'e fuudhee hojiirra oolcha jettan kana keessa turtan yeroo sana dhaabni kun akka hin hojjenne, akka socho'uu hin dandeenye, akka ofiisaa murteessuu hin dandeenye, akka uummatas bakka bu'uu hin dandeenye beektu yoo ta'e maaliif dhaabicha keessatti jijjiirama fiduudhaaf hin hojjenne? Hojjettaniitu yoo ta'e maal gootan? Maaltu danqaa isinitti ta'e? Jalqaba irratti 2000 akka faranjiitti 2000 irratti marii bal'aa OPD'n dura taa'aa adda waawayii wajjin guyyaa 27 mari'atee jira. Guyyaa 27 kan mari'atamu kanarra ol aantummaan TPLF ni jira. Rakkoo jira. Biyya sana keessatti walqixxummaan hin jiru. Makkalaakaa keessa rakkoo jira. Warra nageenyaa kana keessa rakkootu jira. Embasii keessa rakkoo jira. Foreen ministirii keessa rakkoo jira. Bakka hundatti aangoon sabaaf sablammoota hin jiru. Ka jedhu kun wanni hin dubbatamin hin jiru. Kun hundi isaa ni sirraa'a jedhee piroomis godhame akkasittidha anis kadhaaba kanatti makame. Haa ta'u malee dhawaataan riifoormiidhaan wanni sirraawaa hin dhufa jedhame sun yeroodhaa gara yerootitti gadi deemaa dhufe malee akka barbaadamu sanitti cimee hin deemne. Kanaafuu haalli gidduu kana ta'e kun namoonni lama Oromiyaarraa ta'itarraa waan ka'aniif jijjiiramni inni fidu tokko illee hin jiru. Jijjiiramni ka eeggamuu qabu, jijjiiramni biyya sanitti dhufuudhaaf TPLF jijjiiramuu qabu. Sirni TPLF diriirsa jijjiiramuu qabu. Finished. Muka gindii dhiiftee damee yoo irraa ciccirte OPD'o guututti yoo diidallee jijjiiramni tokko dhufuu hin danda'u. Haabdaan tokko, wanni tokko dhufuu hin danda'u. Maaliifi? Burqaan achi waan ta'eef. Maaliifi? OPD'n biraa bakka bu'uu danda'a. Har'uma tana halkan kana nama biraa ijaaruu danda'an. Kuni furmaata hin ta'u. Furmaanni bakka jallatirra, bakka muummee sanirra qajeeluu qaba. Imaammatatu rakkoo qaba. Poolisiin biyyitti gaggeeffamaa jirtu rakkoo qaba. Staaf godhee jira. Deemuu hin danda'u. Biyyi sun karaa hundaan deemaa hin jiru. Akka deemaa hin jirre immoo ragaa uummata bahee dhuma'aa jiru kanaa ol ragaan biraan jiru. Sodaa bira qaxxaamure bahee dura dhaabbatee falmataa jira. Kanaa ol ragaan maaltu dhiyaatuu danda'a? Siistamni sun taakkuu isaa, siistamni sun dhaabbachuu isaa, danqaraa keessa galuu isaa kanaa ol ragaa maaltu dhiyaatuu danda'a? So kanaaf kan jijjiiramuu qabu burqarraa jijjiiramuu qabaa kan jedhu san kaasuu barbaadeetti.